Baar gartee obboleessa kiyya waliin nu fayyisii tani jee telefoonaan gartee duus daruu jiru sanuma artistii kishoo jechuun najilaa miila qustee egaa waliin nu fayyisuu hin dhiifte maaliif akka nu laaltee hoo? Balloon dhufee dhiifama gaafatu kanaaf galatoomii ulfaadhuu kabajanii siin jenna obboleessa keenya. Tolchise. Asumaanuu galatoomatis. Garuu iddoo torbe isaa godhu. Akkasii inshaallah ni xumuramtee yeroo gabaabduu keessatti xumurra inshaallah. Meeqa asumaanuu waa jechuun ani wanni si dhaamuun beektaa? Akkuma gartee ani si dhufee gartee mijaa bar namni ifibis fottoluu bareedaadha. Batiis fuudhee kun bareedaadha. Batiis beekee si dhufe kanatti jarri hafees Abrahaamis ta'e dachees ta'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya har'a keessummaan na bira argama. Keessummaan na bira argamtus obbo Balloodha. Salaamtaa isiniin jeeti waan dhufeef gaadhimmaa isaa isuma irraa baafna jechuudha. Salaamtaa jeeti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya. Egaa har'a akka gartee na gartee gaa stuudiyoo bayaanitti argama. Wanni dhufeef gaa himannaadha. Himannaan tiyyaas gaa jechuun tarma gartee naaf baar gartee obboleessa kiyya waliin nu fayyisii tani jee telefoonaan gartee duus daruu jiru sanuma artistii kishoo jechuun najilaa miila qustee egaa waliin nu fayyisuu hin dhiifte maaliif akka nu laaltee hoo? Isinitti ilaalle yeroo amma sila yeroodha kannuu fi dhabne malee yeroo dhabne malee guyyaallee itti qabannee turre baalamaa si dabarsine. Anis yeroon harkan sanumaa fi malee walitti isin ilaalle. Inshaallah karaa nagayaa dhufuun waan gaariidha waan filatamaadha. Egaa mana murtiitti manni murtii kun jechuun dhiiroo tartiibaa namni na dura dhimmaa ta'ee jeetiin bareereerre. Si durallee na dhimmaan naqa biyya namaa jirra ni beekame namni ni ooriina. Ni ooriina sirriidha. Ni ooriina yeroon hin jirtu. Garuu waa rakkoon qabu ammarraa qabee jechuun eega gartee ammoo ol garree egaa tiskootti na gartee telefoonaan sirtufee amma asii wal agarre kana. Naafi baar kana egaa osoo hin turre jechuun fatihaallee jechuun dhiifama gaafadheetu jira. Egaa xiqqoo egaa nama dhiiraa kana yoo namnummaa nama jidduu laalee egaa nama waliif fidee egaa nama jidduu laalee waliin fayyisee jechuudha malee sila mana isaatti illee dhaqee egaa miila dhaqufee jechuun gaa akka badiitiin himaan fayyisee ture garuu dhiirti tokko dhalaan taatu dhiirtummaa nama jidduu laaluu bireeti jedhinu hara kee dhiyaadhe. Sun waan gaarii goote dhugaadha namni nama jidduu seenuun gaariidha. Ati jalqabumarraa waan san daftee dhiifama gaafattee waan itti hir'isuun dogongoraa beeyte ummata nama kaan qofaa miti itti balleessite san qofaa miti biratti illee balleessite biraa sanillee akkasitti dhiifama gaafattee yeroo na zeebuun hedduu haalaan waan gaariidha goote. Daawwattoota illee gabbeetiin gaafadhee achumaan gaa daawwattoonni kan illee hara fatihaa dhaqee fatihaallee dura gaafadhu naan jedhanii kan isaan illee gaa karaa gartee kubbaatiin komintiin illee waa hundaanu akkasitti gaafadhee dhaqee gaafadhee ammaa hafte gaa tasaa tana gaamas maa beekanitti yaadaan. Wayii si gaafadha gaa. Waan takka badii balleessine dhugaa jaan badii jechuun dhiifama nama gaafatu jechuun waan balleessa wurii badii akkanaatitti hin deebi'uudhaan dhiifama nama gaafatan. Hammoo amma dhiifama gaafatanii boodatti deebi'anii haaluma san badii biraa katti deebi'u ta'an yoo dhiifama nama gaafatan waan biraati. Bakkee badii deebi'u. Irra hedduu atii fi warra akka Ibraahimii fi akka Dachaas yookaan kaatu dubbisu jarri amma dhiifama haya balleessine umaatti hin deebine olii janii dubbiituma irraa dhaabbataniituma balleessine janii maga deebi'anii booda ol ba'anii qilleensarraan ammaas waan isaaniif deebi'an. Dhiiroo manguddummaan tun manguddoo namni nama jidduu haasa'u kun dirqama furdaa akka feetii kadhatee burcee baasuun qabamu olii ro'aan jirutu sammuun irra gahaa. Kunis hundilee sirrii jechuun namni akkasii waan si gaafadhu deemu amma jidduun inni karaa dubbii biraa kute malee erga dhiifama gaafatte. Gaddeebitee waan goote sanis ittiin si deema. Erga dhiifama gaafatte waan godhu jirtu waan godhu turte san waan sun karaa sirrii ta'ee si argameetumatti fufte osoo beektu badii keessa turtee adeema guddaa kana. Jechuun qabu waliin badii osoo hin ta'in itti seene badii itti fakkaanne amma immoo hogguu gartee daawwattoonni keenyaaf gaa namni beekaan keenyaas karaa keessaatiin gartee karaa oomishiitiinis na dhufanii kun ibsa waliin san badii ta'uu beekeetiin karaa gartee dhiifama seenee dhiifama sanuu gaafadhee beekadhu. Ati immoo fakkeenyaaf dhuguma rabbitti
karaa namta keessaa jaarsaa jaartiidha. Jaarsaa jaartii kana hoggaa badii arkaan keessattuu dhalaan waa dogongorte yookaan waa sirri jiraattes sirrirra jirtaa badirra jirtaa yoo waan siin feetu saniin qacinaa dhaabbattu taate dhalaa waan san kaafteeti ooftee guddiftee ooftee waan san yaani onneetti horte jechuudha. Beekama gaafataniif gaafa jechuun yeroo bartee yeroo feete yeroo badii feetu abbummaan badii hundinuu. Yeroo badii dheeruuf jechuun anaas ta'ee na biraas ta'ee yeroo san badii tambara namni itti fuudhamu godhe nama godhe beektaa. Akkuma itti fuudhamu gooti amma kaa san hundaa. Waan saniin bara beekaa goote waan san taraa dhibdeen. Waan san beekaa osoo hin godhin anuma fakkaatee. Osoo hin beekin si fakkaatee. Na fakkaatee hin godhina. Wanti san gaaruma jeetiin godhe malee yeroo keessi dhufetti. Sheexaan waa fi lubbuu ta'etti si fakkeesse. Sheexaan waan fakkeessa irra guddaa beektaati. Irra caalaa sheexaan haa fi lubbuu waan lubbuun. Waan kana godhi itti amantee sheexaan irratti. Irra si bira dhaabbata jira. Irra si bira dhaabbata. Beekama. Irra si jajjabe. Sun sirriidha. Ati nama jabaadha ati nama akkasii. Itti oomishu hin jaalata. Onnee si godhe. Onnee tajaajilan. Erga amantatiyaati jechuun kanarraa jechuun bara dhiifamaa fi wanta jechuun daawwattootaaf nama hundallee gaafadhee kana wanni si dhufe nyaafii gartee baara kanas gaa obboleessa kiyyaa hedduu hojii nyaanne nama waliin qaaliiti nama kan gaa wal bira kutuun ta'uu miti dirqama gaa walii nu fayyisuu jechuun sirra dhufe akka biraatti yoo yaadde jechuun akka Abiraam jechuun amma anillee daawwameetu beektaa baariin kaasaa dhabbii jirsonitti Doomeetu takka harka kana maatii jaanka mana hojjetu jira. Isallee gaaboo karaa araaramaa deebi'e akka gartee shaffeessi godhamtu badiiteetti hidhamte shaffee tana duubaan wallaansa kee akka harkattu. Badumatti yaafee hidhamee kanaa gaadhas beekte sanatti himi. Dhugumaan badiira turree jeetiin isaattuu manattuu dhaqee jechuun itti himaa ture. Dhuga sanillee akkasii fatii anis dhuftee waan jetteen qabdii anillee kaawwaaniin jeen nin qaba. Egaa dhuguma shaffeen erga namni tokko wallaansa godhame booda dubbii haasawaan akka heera keenyatti. Beekama. Wallaansa nama sanii godhaniiti akka araarri bu'u. Sanillee akka gootu gaafatee aan achumaatti. Dubbattee itti mire. Dubbattee seentee kuttee waan namummaa gootee keessaa fi jaarsee. Bareeda. Isii wal dhabanii dhuftee laaltee yaani isii waan guddoo takka dubbii guddoo takka dhaamsite. Maashaallah maaliif miskiina waan kana haasisiin nu gooti jedhii yaada. Obri rabbisee yaadaisu asumaan waan itti fuftee jechuun waan kana gartee isiinis egaa hara biraa bara dhiyaatanii shaffee sirrii gaatoo shaffee sirrii. Dura shaffee dura akkasuma godhamu. Badii dhuftee beekat badii jechuun hin danda'amu. Akkasuma godhamu. Kanaas ta'e isas ta'e jechuun badii nu qabna dachaa ta'e badii dhibba nu qaba. Badii guddoo qaba. Badii isaatiif dhoobeeninis waan kana innis eega dhoobee booda. Dura gaafee eegadhu. Egaa waan ni dhaamee bara afaaniin adda bara beeme. Afaaniin adda bara beeme akkasa hin jettu beegadhu gaaranii eegadhoome dhawamaa kana shaffee geessanii shaffee sammuuta wallaananii waan sanis gartee booda irratti himanii jechuun jedhe. Hanqaniin jeen akkasii. Siisteen walumaan godhuun walumaan godhuun qatteessa qabdiisaniis taa dachee immoo karaa dabree jira. Dachee immoo karaa dabree jira. Anillee intala meeqaa jechuun aboo waan kana dhaaqoo. Waan kana jechuun duraan badii tana waliin hojjechuu turre nuti kun nama badii keessa ture anammoo akka xiyyaatti jechuun karaa nagaa deebiitiin jira nagaa waan jaalladhuufi badii xiyya beekeetiin gaafifama jechuun fakkii haallee gaafadhee gaa akkasuma gaafaaris nama hunda gaafannaa daawwattoota keenyas gaafadheeti jira kana kayyeetiin time inni immoo waan hin fudhadhu kanaan jiru ta'ee beekta garuu gaa habadiitti deemus tanuusaatiif itti deema hammoo fedhee gartee irraa gargaruus sunii fedhii abbaati jedhii yaada. Ani hedduun ajaa'ibdan maali beekta namni saabbanii hojii nyaatee hojii dhugee wal duuba garagalee harkoota keessa hoggaa waan akkaataatti hojii jireenya hojii ture san hoggaa gabbee qilleensara wal baasii asii wal loolu. Haiboo namni karma saahiba godhatanii miti waan jiruun nama dhaga'a. San gubbaan hoggaa deebi'ee namni hojii jiru tokko saahiba badirra jiru wal qaba yoo karaa sirra jiraate jajjabaadhu jee wal jajjabeessa. Ammoo kana keessatti waliin jennee hoggaa qabbaan. Walii ajajamuu dhabu waa waliin ja'an wal dhaga'uu dhabu fakkeenyaaf gaa namni yoo badirra jira fakkeenyaaf yoo badii akka qabaadhu taate aboo badirra jirta dhaabbadhu yoo naan jette dhaabbatuun qaba sana akkana jette as keessaa wal malee wayii qabnaasa wal malee hin qabu wal malee hin qabu dirqama qaalii olii godhuun walii ajajamuun kuni beekama jedhii yaada jechuun dirqama waan nurra eegama. Samboodarti akkuma kanuma badirra jirtu kan akka waan badirra hin jirre fakkeessee sun sirrii miti. Suni beekaas wallaaluma ta'a. Beekaas wallee namni wallaaluma ta'a kuusan. Kun rakkoodha.
Yoo qaamaan guddoo. Yoo beelallee karaa nama beekuu dhiyaate aboo waan kana baditti hin jiran tolchetti hin jiran amma akkuma qiyyaa kanatti misala. Sadde adde waan amma atu jalqaba bareegumee kan siine. Tola moo bade gonju gaafa duraan si mormuu ture. Dhaabbad Asooma bakka tana dhufee gaafa duraan si mormuu ture. Dhaabbad si jennaan ni dhugatti hin jiran si je. Ammoo adeemsa keessa si dhufuun kiyya kunu ifar kuuraa beekadhu. Baditti jara keessa dhufuun kun harka kiyyatti amma ifumaafuu ifiin gara tokko dhabar yoo tillee gara tokko baate. Hai bo duruma rabbumaa Abbaaf gara tokko taane. Abbaaf jaalataa. Abbaa yoo jaalate jechuun waan jaalata. Asumaan gara tokko fudhachuun jaalata. Si dhufu wanaafu. Kan kanaafee galata qabdaa. Qabdee jechuun jaalata. Galatoomee waan guddaa hojjete. Yaani bikka harkaa walitti bu'anii qabeenyis badee. Fakkeenyaaf tokko gaadhaa jalqabamaatu bada. Jalqaba fayyaa bada. Fayyaa bada. Fayyatti aansee qabeenya. Qabeenya. Qabeenyaa bada. Lubbuun nama jidduutti gaarii baddi. Ni baddi. Kanarraa ammoo namni beekee ni balleessee hojii jechuun nama dhufee namni nama gidduu futuun waan bireetti jedhi yaada. Ifumaafuu abbaan bar manguddoo biratta jechuun akka kiyyaa kanatti amma manguddoo ta'eeti ifumaafuu sun dhufee biran. Waan kana gidduu fite jechuun ifumaafuu if beekee guddisuu if beekee. Nutis gaafarra jirraatu kan sittiin himne sittiin beeksine anaa sittiin beeksine. Nuti hin beeksifne amma immoo asumaanuu gaa wanni tun turte as geessee. Amma finne amma finne. Yeroo gabaabaa si qabdi. Yeroo ittiin qabnu. Jabaadhu jechuun hin jaa. Yeroo ittiin qabnu tanaas. Ayyee kabajamtoota hordoftoota keenya. Meeqa asumaanuu haa jechuun ani wanni si dhaamuun beektaa. Akkuma gartee ani isa dhufee gartee mijaa bar namni ifis fottaluu bareedaadha. Batiis beekuu bareedaadha. Batiis beekee isa dhufe kanatti jarri hafees Abrahaamis ta'e Dachees ta'e egaa asumaanuu gaa isaan kanatti jechuun ittiin siin jaan jechuun Abrahaamis ta'e Dachees ta'e rabbiin gaa si laafisu akkuma si laafisu sanatti. Akkuma tokko qabdi. Abrahaamis itti dabira dhageen jira ni si yaamee dubbisee jira akkuma beektu waada seenee waadan guute. Ayyee. Haya jaa. Waadan guutu gaa waan akkuma beektu nusu boodaa kanarratti fakkeenyaaf Abrahaam akka dhuunfaa takkatti ta'u boodaa sanatti immoo dhugaa anillee akkaan jeesanitti qabee biraan dayne irraa hin ture inni nama dhahamee ciisu tokko gaa namni ilaalaa itti jirtu hoggaa ilaalaa waan juusan waan jechuun waan juusu beeku. Sanii fi isa xiqqoo irra laallee maaliif anis irraa hin ture beektaa isa geessee mucaas. Walittiin araasne yoon geesse garuu uumaan jiru namni tokko wal dhaba lola lafee waliin dhabu. Laa inshallah ati jabaattee kanaa si gurgurtaa. Wal lola lafee waliin dhabu. Dachaasis dachaas gaa inni akkuma dhugattu hoggaa maqaa inni geesse ni didanni. Ati gaa walii dhiyaattanii. Gorsa jechuudha. Yoo gorsee Abrahaamisee sin dhageen jechuun jaallata. Ani gorsee din bara. Leennoo dabalata yoo xiyyeeffatu danda'an. Karaa keetti wanni dabarsee hin beektaa dadhabeeti dabarsee karaa kee kanatti wal eeguma ta'uu battee kana yoo si laaffatte jechuun beekadhu. Eeguma ta'uu battee kana murtee ta'u. Bira dhageetiin tara beekachuun ittimee takka lamarra boona gee beena jechuun araarama hojii dubbuuneeti. Egaa nama nagaa taanee hojii jiraanna. Duraan sun hojii nyaatu turre hojii bukkuu turre. Ammoo gabbaan jechuun waan kana baarraas numaa kaa'ee takka uffataarraas numaa kaa'ee dhugumaan tiroo rifne. Dhugumaan daangaatti dabarre. Dhugumaatu daangaatti dabre akkuma gartee dhiifama gaafa dhuganatti gabbaa isinillee gaafadhaa jeetiin takka lamarra itti hime garuu gaa Abrahaam tana keessatti dhiifama wal gaafatuun dhage. Dhiifama wal gaafatuun xiqqeenyaa miti. Xiqqeenyaa miti. Dhiifama wal gaafatuun kabaja. Nama beekuutu dhiifama wal gaafatuun egaa dhiifama wal gaafatuun kabaja. Dhiifama wal gaafatuun guddina. Dhiifama wal gaafatuun immoo barnoota. Beekama. Beekumsa. Nama beekumsa qabuutu balleessee dhiifama gaafata. Nama beekumsa qabuutu balleessee dhiifama gaafata. Yoo immoo balleessanii dhiifama wal gaafatu kana xiqqeenyatti salphina akka laala yoo ta'an sun haadha ta'uu. Salphachaatuma deeman. Salphachaatuma deeman. Ammallee jechuun. Ammallee salphachaatuma deeman. Saniifuu gaa irra deebineet sunii fannoo nama fiiti. Irra deebineetuma jechuun takka lamarra waan kana yoo jidduutu bareeda rabbi jaalaa fisu. Egaa asumaanuu waan dhaamatu daawwatatte. Kabajamtoota hordoftoota keenya. Hunoo balloonis dhufee badiisaa if beekeeti badii irra jiraatu if baree dhiifama gaafatee namni dhiifama nama gaafate. Tokko kabaja qabaa, ulfina qabaa, guddina qabaa. Ulfina qabaa, kabaja qabaa, guddina qabaa. Saniifuu hafaallaa kanaa jechuun nama osoo badii jiru badiisaa sun waan gartee haqarra jiru dhugarra jiru ibsee achirratti didu achirra rincicee didu jechuudha. Sun dogongora jennaan warra gartee dogongora warreen amma gartee balloo kana achi hafe akka balloo kana yoo dogongora irra dogongora jiranii nuti itti deebinee dogongora isaanii san inni fannu itti himna akka raabtiis akka raabtusatu itti himna
Sanumaafuu balloon dhufee dhiifama gaafatu kanaaf galatoomii ulfaadhuu kabajanii siin jenna abboleessa keenya. Tolchise. Asumaanuu galatoomatis. Kan hojii duftar bisaa godhu. Akkasii inshaallah ni xumuramtee yeroo gabaabduu keessatti xumurra inshaallah. Asumaanuu gaa daawwattoota hordoftoota keenya kalaas gaa itti meetiin jira gurbaa kana akkatti kana seena xiqqaa keessa guddaati mudiira keenya goonee jira mudiira keenya. Jechuun akka shari'aan hojii dhaabbatee jechuun waan hundaa wal fayyisusan arramarraa wata kaasuu goonee jira akka keessa godhe naturallee taatee bire seerratti dhiyeetii jira. Asumaanuu gaa assalaamu alaikum warahmatullahi.